Eeysaa dhufee qabsoo tana seenee hin beeyne, kan Rabbi fidee nasiiba tolche alhamdulillaahi jechuu dhiise, hoggii faarsee bulaa jaaree Jaawar arrabsisiisu. Wayii, ሁሉም ጊዜ አንቺም ጊዜ ሁሉም ጊዜ yaa warri soddaa keenya, Amaarri keenya tokko yaa አንቺም ጊዜ አንቺ ጊዜ way, gizeen akka namaan goone, gizeen si xiqqeessiti, si guddifti, si gala. Anis isin yaade, leencota kiyya, warra share godha. Kan taa'ee Abiyyi Ahmadii fi Shimallis Abdiisaa faan harsee bulaa jaarratanii, Jaawarii fi Lammaa faa, Taayyee faa, namicha amata 10 mana hidhat dabarse, digirii takka fudhachuun gartee wanti irraa fudhatte, amata meeqa irraa fudhatte qabsoo saba kana, kan jarri kun wanna jaarratee arrabsu. Sigale min qudratillaahi jetti, sigale kan Marroo Dirribaa faa arrabsan. Marroo Dirribaa nama yuunivarsiitii 6 kiiloo galee gartee saba kanaa jecha muka keessa deemu jiru, sigalee kana foggii arrabsan, sigale ajaa'ibumaa bar, ajaa'ibuma. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baruma ajaa'ibaa keessa jirra bar. Mee share godha. Isin walii daddabarsaa, mee invite godhaadha. Sheeyni dhufee, ha? Sheeyni keenya dhufee ka guyyuu nu rakkifne, ka guyya tokko tokko dhufee share godhaa nuun jiru. Ha? Ja'aatii walii daddabarsaadha. Hedduu live dhufeetiis asirraa iyyee isin hin rakkisoni. Si galee? Amaariffaa dabalee. Amaariffaan naa kafalta malee hin dabalu. አንቺም wantiidha bar, የናቱን ቁላ አስረዝግዛል Amaarri, si galee. Wanti tuffatan nama ulfeessitii, haa xiqqaatu, haa dheeratu, haa furdatu, yoo tuffatte nama ulfeessitii jee, si galee Amaarri. Gaafaan amma himaaka kana isin hima himaaku taa, namichi kun isin ulfeessaa, gaafaan Jaawar faan jiru didanii teebse kun maal fidayyaan boodarra Qilintoo kaan Awurooppaa kuchiise, si galee. Isin mammaa isa sheekaan dhageeffattan, rakkoon teessan guddoon Amaariffaan isiniin galu, Arabiffaan isiniin galu. Mee akkamuma isin goonu kun? የናቱ ቁላ አስረዝግዛል gaafa sheekkaa butaa isiniin jiru. Diddaniiti lakkii nun ulfeessuu jettanii kaatanii horiyaa kuttanii boodarra isin guuru jira kun hangaa irratti qaallichi sun. Si galee? Si galee? Hanga irratti waan inni isiniin jeessan ittuma dhuftan mootti hin dhufne. Mammaa isa kana wayin har'a isin hima himaa kee. Taa'a, namichi kun dhukkee isin godhaa, taa, wanni tuffatan nama ulfeesse. Meeshaan dhiiraa kun xiqqaatu gabaabbatu hin tuffatin jaan, summi tufaasii galee. Kanumaas si ulfeessaan tuffatin jeen sheeti. Summi tufaa. Ittichi goona feetu gabbattuu ta'e, feetu qalloo ta'e, feetu furdoo ta'e, feetu waan feete ta'e. Dhib si keessa goonaan garuma si afuufamu kana garta. Abba gaafadhu gaa. Si galee. Eenyu si keessaa haa baasu hanga baatii 9 ta'utti, si galee. Hin tuffatinaa, namichi kun isin ulfeessaa gaafa nan jee, deeggarsa qabaa miti, dhageettii qabaa miti, mitirqishoo qabaa miti jedhaniiti. Mammaaka kana mee eenyu yaadata? Waggaa meeqa dura? Waggaa 7 dura maimaaka. Si galee. Maimaakaan har'arra deebi'e kana waggaa 7 duraan isinii maimaake yoo yaadattan ta'e. Isin garuu itti kofluu fi cirtanii viidiyoo sana oofuu turtan. An garuu waan as deemaatiin harkee isinii maimaakee jechuudha. Amma mee isin invite godhaadha, share godha, waliif daddabarsaadha. Gara sagantaa kiyyaatiin seenaa. Har'a akkuma beekamu dursa mee Tataayyee Dandayaatiin eegalla. Kabajamoof jaalatamoo Taayyee Dandayaa, ministeera nageenyaa, nama gartee nagaa akkamitti dubbatta jedhanii position nagaa gubbaa kaanii fuudhanii hidhan yeroo jalqabaatiif seenan. Akka addunyaatti Taayyee Dandayaati. Nama digirii takka fudhachuun waggaa 12 olitti fudhattees Taayyee Dandayaa. Karaa hundaan Taayyee Dandayaati. Arra akkuma beekamu afaan isa qabu dadhabnaan peejii isaa hatuun isaa ni yaadattanii. Akkasuma anillee post isinii godheetiin jira. Abbaan qeerootii jawweenis post godhee jira. Qabsaa'onni Oromoo gartee wal dhageeffachuun, afaan afaan ta'uu dhabuun qabsoo Oromoo daandiirra deebisaa jirti, alhamdulillah. Isaanii tokko ta'e osoo jirru arkuun, Marroo fi Jawwee waliin dhaabbatee harka walirra kaayyatu arkuun, Jawwee fi Lammaa Magarsaa, Taayyee fi Lammaa Magarsaa, hayyoota keenya itti dabaliga, Sheekka Abbutaatii fi Isqeel Gabbisaa warra harka walirra naqatee taa'ee shaayii dhugu arkuu caalaa wanni nama gammachiisu hin jirtu jechuudha. Saniifuu awwanniin isiniin jiru gartee sagalee hayyoota keessanii ta'a, hamilee hayyoota keessanii ta'a. Namni sa'aa 24 asirraa wanni iyyuuf isiniif sagalee ta'uudha malee waa takka namni gartee dalagatee jiraata. Namni hundinuu dalagatee jiraata. Peejii sayyoo deebiftee irra sii wayya, sheexaana keenya sigale. Waa takka sagalee dhugaa ugguruun hin danda'amu. Sigale sagalee dhugaa ugguruun, sagalee dhugaa ukkaamsuun, sagalee dhugaa gartee qaqqabuun hin danda'amu. Dhugaa dhugaan moota malee Feesbuuka namaa cufuun, peejii namaa hatuun, sigale peejii namaa hatuudhaan gartee wanni godhamuu danda'u hin jirtu jechuudha. Peejii Taayyeedhaa yoo dhiiftan irra wayyaa. Sigale yoo dhiiftan irra wayyaadha. Waa takka godhuu hin dandeessan. Nama kana hiitaniis, ololaas irratti ooftan, maatii isaatiis ala gannayxan, qabsorraa abdii kutachiisuu hin dandeenye. Taayyee kan moo'uu dandeessaniin naa isinii hima. Gaafii Oromoo deebisa. Saba dhageeffadha. Jaawar kan moo'uu dandeessaniin gaafii Oromoo deebisa. Gaafii sabaa sablammii deebisa. Qaala'insa jireenyaa gabbuusa. Marroo kan moo'uu dandeessaniin gaafii Oromoo deebisa. Si gale? Wallaahi kanaan ala yoo isin jara kana mootan waraanaa mitiitii nikuleera tolchi. Waraana jaartaa miti. Milisha leenjiftaa miti. Waraana leenjiftaa miti. Si gale? Milisha leenjiftaa miti. Wallaahi billaahi nikuleera jaarradhu. Yoo ati jara kana mooti. Yoo ati nu moote. Tuujii sheekaa butaa jiran irratti. Peeji cuftaa miti waan feete. Ni hiitaa miti waan feete. Taayyeen nama gartee peejii irra kaayyatee miti. Nama sanduuqa tolfatee bakkatti awwaallu hunda nutti himatee taa'u jiru jechuu gaafa ati jeefte, sigalee. Dhugaaf du'e waan ta'eef. Sigalee. Yoo hidhaa taatee nama bachoo daakkatee kintaala guuttatee taa'ee si eeggachuu jiru jechuudha. Sigalee. Taayyeen gartee nama asfaraarraatee sodaachiftee biyya ariituu miti. Takka sagalee isaa qaqqabduu miti jechuudha. Garuu hasi baasu yoo dhugaa Oromoo deebifte, gaafii Oromoo deebiftee sabaa sablammii dhageeffatte qofa kan jara kana kan nu moohuu dandeessu malee waa takka. Peejii Taayyee cufuun ififuu Taayyeef guuza baate. Gaafii sabaa deebisuu dhiiftee faarsee bulaa irra bobbaaftee arrabsisiisuun ifiifuu saba sanii fi guuza ba'u jirta jechuudha. Peejii Taayyee deebisaa itti aansuudhaan xiqqollee sheemiin isin hin qabu, Rabbi sodaadha. Meeta warra fayyaa tana ittiin seenaa dura mee Jaawar Maammat hoggee arrabsitan. Yaa obboleessu, bardiliidha. An gaafa Jaawar dura dhaabbannu sanillee haqumarra dura dhaabbanne, har'allee haqumarratti wajji dhaabbadhaa jechuudha. Sigale. Yeroo yeroo miti. Mootummaan kun ni hin filamne. Mootummaan kun gaduun teenye. Amala isaatuu hin beeynu. Nama tokko amala isaa harkanii morman malee, amala isaa harkanii deeggaran malee, akkanumatti gaartee harkii malee harkanii hin morman, hin deeggaranii. Mee haa deeggarree laalluu, mormulleen guyya sun irraa bareeddii jennee gaafa deeggarru saniis dura dhaabbannee morminee Jaawar mormuu turre jechuudha. Hin turre hin bulle, numa dhuftee jechuudha dubbiin Jaawar gaafas iyyaa ture. Sigalee? Laala, hayyuu jechuun nama fagoo waa arguu. Jaawar an biraan ta'a gaafa inni raabaadoor irratti, wallaahi billaahi guyyaa ummal qiyaamallee arraga. Gaafa inni raabaadoor irratti ol ba'ee namichi kun ifillee badeeti. OPDOllee balleeysee Itoophiyaallee balleeysuu ta'a. Guyyaa jiru sana an TV irra laalutti hin jiru, isa cinaan akka taa'u jira, kaameraan irratti as hin jiru malee. Wallaahi, wallaahi. Ajaa'iba natti namni kun maalu, gurbaan kun ni filamee amma bar gaafas muummicha ministeeraatu hin taane bar. Sigale. Muummicha ministeeraatu hin taane bar, gaafas dura taa OPDO ta'uudhaafi gartee foolachaa jira. Sigale. Akka sheeyxaana nabi harkatti kana foolachaa jira. Sigale. Yoo namicha kana dura bu'aa godhattan ajaa'iba natti ta'e bar. Maalirraa akkas jette? Sabboonummaa baanan tana laa, yoo kana dhiiga isaa kana qalti keessaan fuutu naan jee afaan isaati. Maal ajaa'ibe! Soo namni gariin, I don't know, gaa qaalluu wahii qaba. Wanni Jaawar kun jee taataa lafa buute hin jirtu jechuudha. San gubbarraan osoon tana hunda if dura yaadee beekuuti, mee namicha kana gartee OPDUma tanaa wayyaa, qabsoon tun gartee jaruma dheengadda diinota qeeroo, warra gartee qeeroo basaasaa ture. Bara warri ma'aan gorra jiru kun maaliif qeeroo jibbaa jennee namni oggii if gaafa nunuun maraatoodha. Maaliif? Jarri duraanuu diina qeerooti. Jarri duraanuu diina qabsoo Oromooti. Warri ABO dha'uu ture, warri qeeroo basaasee gachisiisuu ture, Abiyyuma fa'a bar, Lammuma fa'a bar. Lammuma amma goota keenya jennuun kana fa'a bar. Beeka, ati kan laaluu qabdu namoota osoo hin taane sirna. Kan mormuu qabdu gartee Abiyyi osoo hin taane sirna Abiyyi geggeessu si gale. Yeroo hunda tanumaan jaan. Oromoon kan qabsaa'eef sirna bilisoomsuuf malee nama tokko 4 Kiiloo geesse mootummaan tun mootummaa Oromooti. Mitirkishoo Abiyyi firraa dhoorki warra mootummaan tun mootummaa Oromooti siin jiru. Asumaan hin dhaamsa, Abiyyi Ahmedii dhaama. Nama mootummaan tun mootummaa ati nugusatti beekta. Ati nama dheengadda Jarman gaafa Twitter irratti kaleessa dura laaluu dandeessan, Twitter Abiyyi jala galtanii. Namicha Jarmaniin baga gammaddeen jaan jee ka filmaata mo'ate san addunyaa guutuu waliin jijjiirraa jeen. Nama itoo nama gartee Sulultaa WBO jijjiiruu dadhabeetu, nama Gondar keessaa fannoo jijjiiruu dadhabeetu, si galee, nama gaafii barsiisotaa barattootaa deebisuu, doktorootaa deebisuu dadhabeetu addunyaa guutuu hojii jaarraa. Abiyyi nama akkasittiif laalu kana isaan mootummaa Oromooti jedhanii qabalee gad deebisan. Warra si jala yaa'ee nuti mootummaa Oromoo siin jiru Abiyyi firraa dhoorke, si galee. Wadala gurraacha keenya tokko fa'aa, jaarsa dullacha jiruun password gaafatte tokko fa'aa, haa ilma Oromooti siin jiru tokko, haa Minisootaa sana taa'u tokko fa'aa firraa dhoorke. Warra mootummaa Oromoo gassi deebisu, ati mootummaa addunyaatti beeyta, si galee, mootummaa Oromoo warra siin jiru, si galee, firraa dhoorkiin siin jee, anaas siin jee dhaamsa kiyya. So jala yaa'aniiti mootummaa Oromoo jedhanii jechuun namicha mootummaa addunyaatti beeku. Saniifuu hoggii warri Jaawar Mahaammad harka qabee gartee, hoggii warri Jaawar Mahaammad gartee harka qabee aangorra kaa'e, Oromoo irraa dhorkee as kaa'e, si galee, hoggii jawwee arrabsu xiqqollee bar namni ni qaanfataa buleessu. Xiqqollee ni qaanfataa bar. Namni gartee dhiiroo namni maal naan jaa? Dhiiroo yoo namnillee waan naan juu baate, Rabbiin tokkicha dhugaa tana beeku. Kajaawar gartee Oromoo adda facaate wali qabee Oromoo adda bittinnooyte. Oromoo ganda gandatti hayyu duree ijaarratte. Oromoo gosummaan wal facaaftee kuunis waan godhu dhabee rafus seene. Xiyyiitii dura dhaabee, taankii dura dhaabee, si galee, baankii Wayyaanee duwwisiisee, Wayyaanee Ameerikaan guutuun abadan hin cabxuu, Wayyaaneen kanaa booda hin cabxuu, si galee, je'ee gartee addunyaan guutuun Barack Obaamaa hundi dhaqee irra farramee fi deebi'e, lakkii ni cabxii jee waan hin jirre beeki. Waan hin jirre fidee beeki Jaawar, dhugaa dubbachuuf dhugaa walii galchuun gaariidha. Si galee, nuti ol wal fuudhuun beeknu, wal gabbuusuu malee. Si galee, ol wal kaasuun nu biratti qaaniidha, si galee. OPDO namni gartee uf ji'ee funyaan qabatu, namni gartee dhaabni jiru kanuma Lammaa dura. Amma namni gariin namni OPDO fi Oromoo walitti araarse Lammaa Magarsaatii ja'an tanan fudhadhu. Maaliif niin beeka, dhugaa jirtuu hin beekaa jechuudha. Namni Lammaa dura gabbahee dhaabni jiru kanuma. Wanni biyya alaa jiraatun ifiifuu wal diidee jirti, gosummaadhaan gandummaadhaan wal diidee jirti. Namni gartee je'ee OPDO Raabaadoor irratti illee xiinxalee waa'ee heeraa fi maarree kana hunda fidee OPDO akka namni fudhatu godhe si galee. Lammaa Magarsaa dura Jaawar Mahammadii jechuudha. An dhugaan isinii hima. An dhugaan isinii hima. Jaawar Mahammadii jechuudha. Tuwwaan dhugaa lafa jirtu. Soo jara gartee OPDO diina qeeyroo turte san fidee Oromoo walitti araarse, arra gartee aangoo tana isin qabachiise, kursii isin jala qabna je'ee, bilisoomne je'ee, si galee, bilisoomne je'ee Oromollee isin jala qabe kana hoggi abaartan. Haga irratti bar Jaawar Mahammad taa'aa, mootummaan isin harkaa baati, mootummaan tan isin harkaa diigamti jee isin gorsuu jira. Mee barruu isaa tanuma reefuu tana dhaqii ilaali. Yoo mormii dooktarootaa tanarratti ta barsiisotaa dabalamte mootummaa kanaa dhumattee jee bar mootummaa kanaaf iyyuu jira. Mootummaa kana bar akka ilma gudeeda isaatii bahetti haga ammaa bar protect isin godhu jira. Si gale? Bin jalla keessaa fuunaa jechaa jira malee sirna kana facaafnee diinaa jechaa hin jiru. So namoota akkanaa kana nama ifiifuu if caalaa isin yaadu kana gaafa irra duultan, gaafa arrabsisiiftan, wallaalummaan keessan guddaan kana irra guddaa. Amma dura waan takkaan dubbadhe, gaafa Jaawar Maamma Girrisaan akkasitti waan hin taane irratti isa deeggaru, yaa Jawwee, Girrisaan kun nama si jibbisiisuu ta'an jeen. Arraas numaan jaan, deeggartoonni Abiyyi Ahmad akka Abiyyi Ahmad namni funyaan qabatu godhuu ta'an. Qabii naa taa'in dubbiiti jedhan. Warri imma mootummaan kun mootummaa Oromooti jee iyyu kun osoo namni du'aa jiru, osoo namni beelawaa jiru, osoo namni buqqa'aa jiru, gaafa Abiyyi namarra faarsite namni daranuu viidiyoo kee, barruu kee, maarree kee laaleeti xiiqii keessa galee namicha kana jibbuu ta'a. Si gale. Wallaahi wallaahi, qabadhu dubbii tana. Irra caalaa amma wanni jalatti hafe hoolaa gartee dulloota jireenyi paaswoordii biyya alaa tana gaafate, ka gartee dhukkubni shukkaraa hundi daaraa godhe, si gale. Cuftisii daayibara ofirraa qabdi, yoo ol kaatee huccuu ofirraa saayite amma wanni isa deeggaraa jiru irra guddaan tun, si gale, biyya alaa tanaa fi biyya keessaa fi maarree, si gale, wanni isa namni abdii qabu, namni utaalee dalagachuu danda'u kun siyaasaa ofirraa dhiisee dalagaa sakkutee akka sheekkaa abbutaa kun gaa kan rabbitti fedhe kun asumaa saba kiyya jee isin iyyuu jira jechuudha. So irra guddaa namni irra nama bobbaasu jiru. Mee wahuma inni barree, wahuma barruu isaan barreessan laala. Amma maqaa namootaan dha'u ni beeytan. Waan ummata xiiqii keessa galcha. Waan qaallicha kana nama jibbisiisa. Haasawni isaanii, gochi isaanii akkuma dur ijoolleen girrisaa tun osoo hin beekne Jaawar irra dalayde Abiyyi irra dalagu jiran si gala. Deeggartoonnummaan isaa qabadhaa naa ta'an. Saniifuu nama kana gartee ifiifuu namni gartee yaaboo waan kanarraa dhaaphaa, yaaboo waan kana miixirqishoo godhaa ji'ee ifiifuu namni gartee kararra nama deddeebisu jiru yoo jiraate Jaawari. Gartee gowwaan muka if gubbaa taa'ee if jala muraa jira. Ifiifuu Jaawar arrabsuun, Jaawar xiqqeessuun gartee isin gantuu nama gartee nama namaa wajji qabsaa hin beekne, nama namaa wajji gatii kafalee hin beekne tahuu keessa mirkaneessaa jechuun isin duraanuu dhugumaan sani si gale. Dhugumaan sani duraanuu. Namni bar nama taay ilmaan Taayyee Dandayaa ala facaasisiise bar Abiyyi jechuudha. Ilmaan yoo Taayyeen badii qabaate ilmaan badii maal qaban? Haati mana Taayyee badii maal qabdi? Si gale. Warra har'a faarsu kanaas akka godhuu taa'u naa eega. Hoggii expiration dateiin expire dateii irra katabateetiin yeroo hunda expire dateii irra katabatee si fayyadamu. Gaafa expire dateiin isaanii dhumatte, si galee, akkuma inni godhuu taa'u naa eega. Yoo chumaa'u eegiga. Saniifuu warri har'a Jaawar Maammad arrabsu. Warri har'a Jaawar Mahammad irra duulu si galee, tokkoffaa kun share fi like barbaada. Maqaa isaatiin share fi like. Warri arrabsu kun irra guddaan bara akka namni gartee xiiqii keessa galee na dhageeffatuu fi share fi like barbaadaaf godhanii. Kun ammoo irrumaa dhuga, gariin shanuma tana harkaa jibbaa, waan aabaa hojaan tana dhageettiin fedhu. Maaliif? Dur kun qawwee gurguratee biyyaa bahee, kun gartee osoon qabeenya tiruu madoo tana faa nyaatee biyyaa bahee, sigalee rakkina adda addaa an personally nan dhiisanii yoo ABO'n biyya qabattee hajuutu irra guddatee jechuudha. Amma ani ABO'n biyya qabattus waan hin dalagaa ture, waan hin jechaa ture niin beeka, ittiin gaafatamaa jechuudha. Ani mataa kiyyaatti gaafatamee najjeesanii yoo Oromoo dabarte irran kaayyanne mataa kiyya. ABO'n biyya qabattee yoo ana najjeeftee Oromumaa dabarte irran kaayyanne jechuudha. So akkasii yaaduu danda'uu qabdanii.